Obboleewwan kiyya. Gandaa fi naannoonis wal qoodii fi amantiinis wal qoodanii ganda ganda keessan qofaaf lolaattanii amma ganda ganda keessan qofaaf lolaattanii geenyi fagoodhaaf dhiyoodhaa isin haa ga'u. Torbaan kana waan irra jiru beektanii Ustaaz Kamaal Hibboo dhugaa warra wajjin nyaatu moo waraana bilisummaa Oromoo kanatu nyaate moo mootu waraana mootummaatu nyaate dhugaa wareegaman moo jaratu wal nyaate kan jedhu torbaan kana haasa'amaa jira. Isin isa dhiiftanii gandaan wal fixuu eegaltanii gandaan wal nyaachuu eegaltanii silaa immoo anaa fi ati yeroo akkanaa kana beekaa jalaa dhandhee qorachuutti hin dandeenyu, dhandhee bira hin jirru miti, beekaa jala eeguudha. Garuu anis immoo torbaan kana viidiyoo funaanadhee garii isiniin maxxansaan jira, garii ofuma jalatti hin dhiifataa jira, isa arrabsus isa arrafamus hundumaa walitti hin qabaaraan. Har'a garuu anis keessaa waan hin qabadhe tokkoon dhagaheen jira. Alhamdulillah, inshaa Allahu rabbuna namummaa tasgabbiidhaan haasa'u nabe. Bara naannoof gandaa waliin lolamu sila. Isin amma ganda keessan qofaan lolaattani waan durii faa fidaattani. Shawaa shawaa lolaattani walitti deebi'ee jira. Kun immoo dogoggora guddaadha. Obboleewwan kiyya, hubannoo keenya malee deemuun ajaadha. Tarii namni waliin deemus wal nyaachuun mala, jarri ittiin lolaarnus nyaachuun mala. Wanni kun dhugaan ifa bahuuf jira, ifa bahaas jira. Yoo jarri achi keessatti wal nyaate ta'e hunda walitti qabne arrabsoo osoo hin taane, hunda walitti qabne jibboo osoo hin taane, hunda walitti qabne arrabsoo osoo hin taane, tarii keessa kan kaayyoo Oromootiif manaa bahee jira. Dhugaan ni jiru ni baha. Jarris immoo bara baraan nama nyaatanii callume jechuun hin ta'u. Maqaa isa dhugaan qabsaa'ee bosona jiru arrabsiisuunis hin ta'u. Keessaa ni baafama. Akka ustaazni tokko haasaa nutti ragaanis ni jira. Wanni kun akkuma jedhamaaru tarii dhugaa ta'uu danda'a. Jaruma wal nyaate ta'uu danda'a. An garuu jedhee hin murteessu. An garuu waan hin dhaga'een qabaa jedhee hin murteessu an. Maaliif obsaan eeggachuu qabna? Wanni dhufu ni dhufa, dhiifamaan jiru. Waa'in ustaaz Kamaal Hebboo kun rahimallahu ija rahmataatiin rabbiin halaaluu hafaan jiru bahaa jira. Isin immoo maaf gandaa wal loltani? Wallagga amma Wallagga nyaate Arsii ta'uudhaaf du'e bar. Wana isin ajaa'ibu immoo muslima ta'uudhaaf ajjeesan faa jedhu bara. Ani muslima amma garuu muslima ta'uudhaaf ajjeefame jedhama. Laa, dogoggora kun maaf akka jettu? Karoora kaayyoo keessa tarii warra mootummaan kun geessee achi kaa'ee jira. Tarii waraanuma bilisummaa Oromoo keessa shaneen wal nyaatti kan jedhamaa jiru tarii wal nyaachuu jira. Tarii waraana mootummaa kama nyaatti aniifatti hin beennu. Nama ganda biraan arrabsinu, Wallaggaan hin arrabsinu, Shawaan arrabsinu, Arsiin arrabsinu, Baaleen arrabsinu, Jimmaan arrabsinu. Calmene ta'an wayyuu. Amma gaafa kan mucaan Jimmaa wayii du'e, ani waan kana qoradhee duukaa hin buune, mucaan Jimmaa wayii tarii waraana keessatti du'e jennaan baay'ee tokko haasa'amaa ture. Nuti gatii Jimmaa hin taanee fi nuti gatii maal nuti waraana keessaa gatii hin qabnu waan hedduu taasifamaa ture. Gaafa isa dhaggeetuma callume. Amma dabalataan immoo Ustaaz Kamaal Hebboo jedha, Moo'ii jedhaati nama hedduu du'e. Ajjechaan dirree irratti reefki isaallee argamee jira. Kan jaal Moohii sun kan Ustaaz Kamaal Hebboo biyyatti galee jira. Ija rahmataatiin rabbiin halaalu qabaramee jira natti fakkaata. Obboleewwan kiyya, angara kana isin murteessaan jiru, waraana mootummaa tajjeese hin jedhu, shanee tajjeese hin jedhu, garuu immoo viidiyoo wayii dhagaheen jira. Dhugaan jiru bahaa jira. Abbaa fedhe maan ta'in ayyoo shanee wal nyaatan, yoo waraanni bilisummaa Oromoo wal nyaatanis hunda arrabsu, garuu inni badii akkanaa godhu, gareen badii akkanaa godhu, jarri seeraan hogganamaarani, hogganaa qabani, hogganaa alaa fi keessaa fi qabani, seeraan hogganamaa jarri kun qabamuu qabani. Maaliif maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessaa jirani? Waraanni bilisummaa Oromoo waan takka asirratti isin dubbadha. Amma paartii warri paartii biraa deeggaraatanus, warri paartii amma aangoo jiru deeggaraatanus, obboleewwan kiyya Oromoo dhiiga tokko wal hubachuun gaarii miti. In dhufa akkuma amma lafti guyyaan ifaan bareedaa kana galgala dukkana dhufa. Akkuma dukkanni dhufnaan immoo ol deebinee maal teenyu, ammoo bor immoo ni ifa. Kana yaadachuu gaariidha. Kana keessa immoo waca kana keessa immoo dubartii fi dhiirri tokko tokko immoo namti warra TikTokii ta'e namni dubbii gaggaarii dubbataa jira bara. Nuti callumanne wacaarra malee. Warri eebbisaa addunyaa nyaate jira har'a hin jiru. Warri nadhii gammadaa nyaate jira hin jiru. Warri hayyoota keenya duraan gootota nyaate jira hin jiru, hin darba jechuudha. Warri immoo duraan gaarii oolis amma waraan mootummaan aangoo jiru kun osoo ka'e Oromoon waliigalee Oromoon jaallatee halkaniif guyyaa duukaa boo'e achuma tafaa maal eddeettafaa rabbiin qofa bara achuma tafaa hin hafu bara. Yoo Oromoon duukaa boo'ee jaallatee jaallatee jedhe bar, haadha kee iyyuu duuti bar, haati kee ilmoon kee yoo tutu kan jaallattu jalaa duuti bar. Haati otoo ilmoo jaallattu ilmoon jalaa duuti. Ilmoon jalaa baddi jalaa duuti. Yaa'ni wanti kana kaaseef an wanni hunduu ni darba. Oromummaa walitti hafa. Waraanni bilisummaa Oromoo kun duruma jira. Yoo wal nyaataa jiraatte jarri waluma nyaataa jirti miti. Achi itti qaqayyaramaara, mootummaa itti qaqayyaramaara. Tarii Oromummaa keessan jabeeffadhaa, Oromiyaa falmaa malee ganda qofaa hin falmina. An kan inni isin eegaa ture walaa paartii badhaadhinaa kana deeggaruu, waraa paartii kafaa, wara Oromoo waboo deeggaru cufti jaraayyuu waraana Oromiyaa irratti baname kanaaf iyyitan jedhaan turan. Waraana Oromiyaa irratti baname kana, kan Amaaraan Oromiyaatti garagalfame kana, haadha kee, abbaa kee, obboleewwan kee, aalii kee Oromiyaa kee jiruuf iyyitan jedhaa ture malee ganda kanaaf iyyitaa, ganda tokkoof iyyitaa, naannoo keetiif iyyita jedhaan turre. Dhugaa rabbi akkatti wal eegaan turre nuti. Kanaafuu warri paartii biraa deeggartanus, paartii biraa deeggartanu, wal arrabsuu, wal qeequu, ganda kanaa fi asii fachii waliin mooquu malee akka bishaan masarafarra amma namni bar namni an beekaadha jedhee, namni har'a silaa namni hedduun hordofu live seenanii haasaa waliin borcanii, bara haasaa waliin borcanii. Haasaa waliin borcanii bar borcaniif haqa Ustaaz Kamaal Ibboo baasuun, haqa isaanii baasuun, yoo waraanni Oromoo kun wal isaan nyaate ta'ee, waraanni mootummaa isaan nyaate ta'ee, haqa isaanii baasuun akka kootiif keetti kana iyyanii haqa isaanii baha. Bar obsaan eeggannee wanni kun karaa sirrii itti deemamee hayyoota hedduu, beektota hedduu deemaa jiru. Waan kana yoo quba qabaattan hin beeku malee asuma irraa hoo jedhu duukaa hoo jechuu dhiiftanii yoo suutumaan jedhe deemtanii, beektota hedduu deemaa jirani, beektota hedduu qorataa jirani. Wanni kun ragaa wajjin gadi ba'u jira. Yoo jaratti wal nyaattes, waraanni bilisummaa Oromoo kun Oromoof qabsoomna jedha, yoo jarri wal nyaatanis dhugaa bahuu jira. Hunda arrabsuu qabnaare, hunda arrabsuu qabna. Ajajaa Wallaggaa ta'e Wallaggaa qofa arrabsuu qabna, ajajaan Jimmaan ta'e Jimmaa qofa arrabsuu qabna? Hin qabnu. An amma paartii badhaadhinaa kana hin deeggaru, ni beektan, hin deeggaru an. Maaliif? Sababa jarri Oromoo hin jaallanneef ani hin deeggaru. An paartii tokkoyyuu hin deeggaru an. Garuu Oromiyaaf nan falma yeroo hedduu. Akkasumaan ijoolleen paartii badhaadhinaa deeggartu kun yookiin wanna takka kanaa jechuu dandeessan malee an paartii kamillee hin deeggaru. Garuu Oromiyaadhaaf nama Oromiyaaf falmu qofan deeggara malee, nama Oromiyaaf falmu hin deeggara malee Oromiyaan deeggaru. Garuu immoo paartii badhaadhinaa kana hin arrabsu. Yaani yeroo yeroo hin arrabsu. Dhugaan arrabsu, hin jibbu. Maaliif? Hin darba wanti hunduu, hin darba wanti hunduu, hin darba kaa. Kana keessa namni walitti bu'aara. Warra amma paartii badhaadhinaa deeggaru kun obboleewwan kiyya, wajjin nyaanne, wajjin dhunne, amma waa meeqa wajjin jiraataarra. Haati koo, abbaan, obboleeyyan kiyya cufti jaraa, wanni isin ahliin kiyya cufti badhaadhina. Bilxiginnaadha jechuudha. Xayyib, kanaafuu wal arrabsuu hin barbaachisu. Wajjin nyaannee wajjin dhugaa miti barbaachisu bara. Yaada keeti. Yoo islimimmaa dhiiftee kiristaanummaa hidhatte yaada keeti, yoo kiristaanummaa dhiiftee islaama hidhatte, wal arrabsuun maaliifi? Yoo Oromo mootummaan kun yoo ka'e immoo seeraanis haa ta'u, akka haaluma fedhe aangoo bu'ee, tarii alagaan biraa koree yoo nuti tokkuma bara, yoo alagaan biraa ka'e qabaate tokkuma mitiire, tokko nuti. Kanaafuu wal arrabsuun, naannoo gandaa wal arrabsuun hin barbaachisu. Warri amma namni social media irratti namni kun beekaa eeggatu bar haasaa akkas akka bishaan masarfaa olii gadi borcaaran, amma akkasii borcaarani bar. Yookaan Arsii ta'eef ajjeeftan jedhanii, yookaan Shawaa ta'eef ajjeeftan jedhanii, yookaan Harargee ta'eef ajjeeftan jedhanii, bar wallaahi walumaa siin galu. Amma wal borcee jira, akkas waliin dhahama jira, na wanti akka siin galu. Kaan jaalmarroo mataa gad deebisaa, kaan ol deebisee itti boohaa, kaan ittiin boohaa, kaan warra du'e kana Oromoof wareegame jedha, kaan immoo baga wareegame jedha. Bar simaan galu, amma simaan galu bar. Kanaafuu wanni nurraa eegamu ni baha. Abbaan fedhe yoo ajjeese illee ni baha. Warri duraan du'anii dhoskanis ni baha. Warri amma ijoolleen Jimmaa wayii yeroo tokko iyyaa turanis ni baha, kun kanuma keessa baha. Jaalmooyiin sunis ni baha. Ustaaz Kamaalii namni dhiisaaru hin jiru. Warri siyaasa keessa jiran, warri jirallee dhiisaan jiran Ustaaz Kamaalii. Kanaafuu haqi isaanii baha. Nuti maa wal nyaannaa? Ati kaayyoon kee ganda tokkoo fi bar gandi tokko biyya bulchuu danda'u bar ganda tokkoo fi maa Arsii taateedhaaf dubbatta? Maa Wallagga taatee qofaaf dubbattaati? Maa Jimma taatee qofaaf dubbatta? Maa Shawaa qofaaf taate? Oromiyaa hundaan dubbattu? Nuti yeroo kamittuu rakkoo Oromiyaa dhufe falmuu fi iyyuu malee, waan Oromiyaa irra jiru iyyuu malee, waan gandaa hin dhiiftanuu isin. Waan gandaa bara amma musliimni kiristaanii fa'aa wal qoodanii jiran. Waa inni musliima ta'eef kiristaanii jibbee ijoollee kiristaanaa jibba. إيش هذا يا أخي؟ والله nama qaanfachiisa. Yeroo hunda akkas akkas wal fixaa ooluun kun nama qaanfachiisu dhugaa. Warra immoo akkas ol galee haasaa borcu kana, warra haasaa borcu kana zimmi jettee kaayyoo kee ciniinnattee, yaa rabbi dhugaa baas jetteeti qabatte teessa. Yoo haati kee ilma, haati ilmoo torba yoo deesse, ilmoon torban haallisii adda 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 adda, ilmoon torban haallisii. Kanaafuu waraana bilisummaa Oromoo kana walitti qabnee arrabsuun hin barbaachisu. Paartii badhaadhinaa kana keessa walitti qabnee, maaliif paartii badhaadhinaa kana keessa namni Oromoodhaaf kaayyoo qabu jira awwan. Badhaadhina deeggaraatuma wajjin jiraatuma Oromoodhaaf kan quuqamu jira baryoowwan. Haalii kee jira. Kanaafuu isa kana arrabsuun maal barbaachisa? Hin barbaachisu bara. Yoo arrabsa nam tokko irratti xiyyeeffatte nam tokko irratti yoo ta'e fakkeenya haa ta'u fakkeenyaaf. Abiyyi akkas na godhe yoo jette Jalmarroon akkas na godhe nam tokkitti malee ummatuma hunda walitti qabanii arrabsuun maal barbaachisa? Hin barbaachisu bara, hin barbaachisu. Gizee kana isa waa'ee amantii buusuun hin barbaachisu. Obboleewwan kiyya nuti obsaan teenyee haqa isaanii eeguu malee olii gadi waa borcuun nurraa hin eegamu. Beekaa ta'uu qabna, hayyuu ta'uu qabna. Boris boris akkana gargaggalla maaliif? Maaliif boris akkana akkas maal gargaggalla nuti? Maaki akka ijoollee Harargee sana warra amma shaggooyee taphatan akkas akkas kan maaf akkas taana nuti akee walii gadi gargaggallu maal? Akka bishaan gabateerra. Wanta akka irratti kaayyeffannee jabaannu achitti. Waan jedhamu hin eeggannu, hayyoota keenya hin eeggannu, aniifata irra dhannee bakka isaa beekuu akka hin qabnu bakka hin dandeenyu miti dhanne callumannee eeggachuudha. Maal tasirraa wal finna nuti? Yaa obboleewwan kiyya, wallaahi gizee kana amma tokkoffaa wanni isinii himuu barbaadu moonni guddaan waa'ee waraana bilisummaa Oromoo kanarratti. Waraanni bilisummaa Oromoo kuni tokko tokko keessaa yoo wal nyaattee wal fixxellee, yoo waa hattellee, yoo tarii maqaa jiraati alaabaa jiraa uffattee waan hunda uffattee dhaxxee kee jiraattee namas ajjeesaa nama keessa jabaa jabaa ajjeesaa akkasiin jiraattellee namaan galu. Tarii warri asii warri mootummaa araba raaqe namaan galu miti, hin beekamne miti, tarii warruma dhugaa qabsaa'etu akkas godhamti namaan galu miti. Garuu immoo Oromoon kun yoo waraanuma hin qabaanne akkasuma waliif taasuma waraanni isaa yoo jiraanne, yoo Oromoon kun waraana hin qabaanne abbaa argite akka kuwaasii olii giddiitti, wallaahi abbaa argite Oromoo asii achi kabalaa akka dirree kuwaasii achi akka balti akka buna eelee irratti akaamu yookiin akka akaayii akkas olii gadi tachoofti Oromoo. Oromoo saba bal'aa kana. Garuu immoo Oromoo waraana akkanaa qaba jennaan hin soraatti. Sabni Amaaraa kun amma yoo Oromoon waraanni isaa jabaate jedhe hin soraatti, hin xuxxu. Amma Oromoo nun dhiiftu naa hin xuxxu jechuudha. Kanaafuu nama hunda arrabsuun isin barbaachisu. Waraana bilisummaa Oromoo kan kaayyoof bahee kaayyoof lolaa jira jumda arrabsuun hin barbaachisu. Kan keessaa gadheen ustaaz nyaattee fi kan keessaa gadheen nama nyaatte hin qabamti malee, hin baati malee, sana keessaa darbamti malee, dhugaan jiru achi keessa kafakkafamee tarii immoo warri immoo tarii karaa mootummaa haan dhaqanii tarii jala fakkaatanii qabsaanii bosona taa'anii yeroo hedduu keessaa nama jabaa jabaa nyaataaraan jira ta'ee waan hin beekamneef, waan addan baafanneef shakkiin ana sirraa iyyuun anaaf sirraa hin eegamu. Teenye waan hoyyoonni jedhu eeggachuu qabna. Oromoo, ati paartii badhaadhinaa hojii eeggatte, ati paartii kafaa hojii eeggatte, ati woboo ta'e, shanee ta'e, waan fedhe ta'e, garuu nu hundinuu Oromiyaaf waan ta'e Oromiyaa irraa falmachuu qabna. Gandaan amantii waliin qoodina. Ani garuu mataa nama dhukkubsa wanta karaa kun nagaan naa jiraadha, galatooma.